أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. Gaarii, suuraan tun suuraa Takaasur jedhamti. Hiya tamaanu aayaatin, isiin tuni aayata 8. Maqaan isii suurata Takaasur. Isiin suuraa Makkaan. Maal jedha Rabbiin? Bismillaahi arrahmaani arrahiim. ألهاكم التكاثر. Alhaakum, isin shaagalee jira jedha. Yaa ilma namaa, busy isin godhee jira. التكاثر. Isin shaagale, busy isin godhe. Attakaasur, heddummeeffannaan. Maalirraa heddummeeffannaan hin qayyadne. Alaa yastatii'u ahadukum an yaqra'a alfa aayatin fi kulli yawmin? قالوا ومن يستطيع أن يقرأ 1000 آية في كل يوم؟ قال أما يستطيع أحدكم أن يقرأ ألهاكم التكاثر؟ يقول ابن آدم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ في ليلة 1000 آية لقي الله وهو ضاحك في وجهه. Namni galgala irraa yeroo hunda aayaa 1000 qara'u, gaafa Rabbiin wal ga'u koflaa, gammadaa, mirqaanaa, hashaqaa Rabbitti dhaqaa jedhan. والذي نفسي بيده إنها لتعدل 1000 آية. Suurattiin tun, suuraan Alhaakumuu tun takkittiin aayata 1000tti qixxooyitii kan jiru riwaan kun xiqqootu qaba malee. وأخرج مسلم والترمذي والنسائي وغيره عن عبد الله بن شخير قال: انتهيت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ ألهاكم التكاثر. عبد الله بن شخير جاني أصحاب نبي قال تقول نبي ربي دي سورة نقرأون نبي ربي تفيد. وفي لفظ: وقد أنزلت عليه ألهاكم التكاثر وهو يقول، نبي ربي دبنية، يقول ابن آدم، يا أبو إلمان نماني جاني maal jedhan؟ مالي مالي، horii koo, horii koo jaa ilmi namaa kun. وهل لك من مالك إلا ما أكلت؟ Yaa ilma namaa, horiin kee waan ati nyaattee bar. Waan nyaatte malee horii maal qabda؟ فأفنيت, waan nyaattee fitte kadhabamsiifte malee horii maal qabdaa? Akkana jechuu nabi Rabbi ka dubbatun argee dhagee jaa. يقول العبد مالي مالي, ilmi namaa kun horii kiyya, dukkaana kiyya, suuqii kiyya, oorruu kiyya, iddoo kiyya, bustaana kiyya, mana kiyya, maal kiyya jedheeti ilmi namaaf waa himu. Ajaa'iba! وإنما له من ماله ثلاثة. Garuu immoo horiin namaa dhugaadhaan yoo ilaalame sadi'u. ما أكل فأفنى, waan inni nyaatee fi sun horii isaati dhuga. أو لبس فأبلى, takkaan waan ati uffattee fitte, yaa ilma namaa, sun qabeenya kee fitte dabarsite. أو تصدق فأقنى, takkaa'uu qabeenya ati gartee gaa duba sadaqattee jedha. Idan kabiraa waardiyyaa taateetuma eeguuf jirta, waarii seedhaa malee zabanyaa taatee eeguuf jirta. Akka zabanyaa qofa hin taane, waan qabdu itti fayyadamii aakhiraadhaaf illee ol dabarfadhu jechaa. وما سوى ذلك فهو ذاهب وتاركه للناس. Waan kanaan alatti jiru inni namaa dhiiseetuma biraa deema, takkaa'u odoo inni jiru biraa fe'achuun isillee numa mala. وأخرج حكيم الترمذي في نوادر الأصول والبيهقي في الشعب وضعفه عن جرير بن عبد الله قال: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني قارئ عليكم سورة ألهاكم التكاثر، فمن بكى فله الجنة. Namni suuraa Alhaakumuu tanan isinirratti qara'a, hoggaan isii tana isinirratti qara'e namni boo'e ka jannataatii, riwaayaan jiru takka jedhu. إني قارئها عليكم الثانية، فمن بكى فله الجنة، ومن لم يقدر أن يبكي فليتباكى. Hoggaa suuraan tun qara'am namni boo'ichi isa qabu dhabillee akka nama boo'u haa ta'uu yaa. Hadiisni kun kufaadha, ضعيف. قال الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر، ألهاكم التكاثر. ألهاكم, isin shaagalee jira, busy isin godhee jira, yaa ilma namaa. التكاثر. التكاثر, heddummeeffannaan. حتى زرتم. Maal irraa heddummeeffatu? Addunyaa tanan heddummeeffadha, waan garaa garaatiin heddummeeffadha odoo jettan, akhiraa dalagatu, akhiraa hojjetatu dhabdanii jirtanii. Horiin heddummeeffa, haraashii yookaan sangaan heddummeeffa, makiinaan heddummeeffa, baajaajiin heddummeeffa, motorni وإلى غير ذلك. Qabeenya heddummeeffatu odoo shaagalan, maallaqa heddummeeffadhee hojjeeffadhu ka. Ka qabu 2000 godhaa jedha. Ka 100,000 miiliyoonan godhaa jedha. Ka miiliyoona qabu miiliyoonan godhaa jedha. Yaa ilma namaa, wanni tun busy isin gootee jirti akhiraa yaadaturraa. Mee akhiraa keessa yaadadhaa, hin irraanfatinaati, qabriin isin eeggata. حتى زرتم المقابر. حتى زرتم المقابر. Hamma qabroota ziyaartanitti yaaboo isiniin kun shaagalamaa jirtanii, hanga isiniin kun duutanii qabrii seentanitti. حتى أدرككم الموت jechuu macnaan dubbi, hamma duuti isinitti dhuftun isin shaagalamuu dhiisuutti jirtanii. نعم. كلا. كلا, lakkii, lakkii, yaa ilma namaa, dhoorgamtu dhoorgam. سوف تعلمون. Ganaa dhabeeyta, yaa ilma namaa. ثم كلا سوف تعلمون. ثم كلا, eeganaa eega isinii deebinaa, dhoorgamtan dhoorgama, waan kanarraa dhoorgamtan dhoorgama. سوف Addunyaadhaan تعلمون. Busy ta'uu tanarra aakhiraadhaa yeroo kennuu dhabu, aakhiraadhaa dalagatuu yookaan hojjetatuu kassabatuu dhabuu kanarraa dhoorgamtan dhoorgama. سوف تعلمون, isin ganaa dhabeeysanin mallee. كلا. Rabbiin irra deddeebi dubbii tan akka namaaf sirriitti hubatamtu duuba. كلا. كلا. Irra deebi'ammas dhoorgamtan dhoorgama. لو تعلمون. Dhoorgam, yaa ilma namaa. كلا ثم كلا سوف تعلمون. كلا, dhoorgamtan dhoorgama, lolaama dhoorgamaa jecha. Maalirraa? Addunyaan isin shaakaluu kanarraa dhoorgama. Aakhiraarraa hin dagamina, aakhiraarraa dagamuu kanarraa dhoorgama. كلا. كلا. لا إله إلا الله, barfu taxdiir dinniina jabaa keessa jira. Dhoorgamaa, yaa ilma namaa. Ilma namaa kanaatu duniyaa kana akka waan maraatitti itti fiiguu jiran, yeroo takka hin qabu aakhiraan. Akka amma Rabbi isinii laaffisee masjida keessa ganamaa kaasanii amma galgalaa teessan kanamu ajaa'iba. Sa'aa tokko taa'uu hin danda'u namni. Torban keessaan baan yeroo hunda taa'uu dhiisi, torban keessaa guyyaa jum'aa yoo dhufe hanga da'waan godhamutti ala tura. Waan ajaa'iba. Ajaa'iba Rabbiiti. نعم. لو تعلمون. لو تعلمون, isiniin kun odoo beeytanii, yaa ilma namaa. علم اليقين. Maal odoo beeytanii? الأمر الذي أنتم صارون إليه تبريس مفعول نبدي. لو تعلمون, isiniin kun odoo beeytanii, الأمر, amrii isin eeggatu odoo beeytanii. Haya. لترون. ما ألهاكم jechuu beekat. Waan isin eeggatu odoo beeytanii, waan qabrii keessatti isin eeggatu, waan dirree qiyaamaatti isin eeggatu, سكرة الموت iin ta isin eeggatu, maleekaa du'aa, maleekaa qabrii keessatti namatti dhufu, nakiiriif munkariin, yaa ilma namaa, kana odoo beeytanii waa isin shaakalu. الأمر الذي أنتم صارون إليه، أنتم صارون إليه، نعم. لترون. انتبه، فهمت؟ كلا, دورجما، لو تعلمون, isin odoo beeytanii, yaa ilma namaa, yaa ilmaan namaa, odoo beeytanii, علم اليقين, beekumsa yaqiinaa odoo yaqiinaan beeytanii, ما أنتم إليه، ما أنتم صارون إليه، الأمر الذي أنتم صارون إليه, amrii itti deemtan, waan isin eeggan, من سكرات الموت ومن سؤال نكير ومنكر ومن ظلمات القبر, dukkana qabriirra, gaafii munkarii nakee, cinqii du'aa, fitnaa siraatii, aduu guyyaa qiyaamaa, لا إله إلا الله, waan isin eeggatu odoo beeytanii, yaa ilmaan namaa, ka har'a duniyaan aakhiraa irraanfachiise, ما ألهاكم, odoo dubbiin isin eeggatu kun isin hin gale, waa aakhiraa irraa akkatti hin dagamtanii. سبحان الله. إذن amrii nuti itti deemuutti jirru amrii jaba jaba. Cinqiin du'aa takkittiin gahaatu addunyaa kan nama irraanfachiisuudhaaf. Odoo qabeenya isaa guutuu kennee cinqii sanirra haara baafatee fedha sa'aa san. Ilmi namaa ka dhibdeen xiqqoon takka hogguu qabde qabeenya fedhe gad dhangalaasee fayyuu barbaadu beeki. Mee laali gaafa cinqiin du'aa isa qabdu. Alaa inna lilmawti sakaraat. Dhagaha yaa ilma namaa duuti tun cinqii qabdi. Laa ilaaha illallah. Allahumma hawwin alaynaa sakaraatil mawt. Yaa Rabbi waan fuuldura kanatti nu eeggatu hundaa'u yaa Rabbi nagaan keessa nu dabarsi. Fatanaa jajjabaatu jira yaa jamaa. Wallaahi fatanaa jajjabaan nama eega. Fatanaa jajjabaan nu eeggata. Warra Rabbii keessa nagaan dabarsu Rabbi nu haa taasisu. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Allahu musta'an. Naam. Latarawunna. Latarawunna, duuba isiniin kun ni gartan yaa ilma namaa ganaadha arguu teessan. Aljahiima. Aljahiim ibidda ganaadha arguu teessanii bar. Jahannam ganaadha arguu teessa yaa ilma namaa. Summa Ardaan jahannam mataan isaa amrii jabaadha. Jahannam keessatti qaxxaamuu dhiisi jahannam arguunu amriin isaa jabaadha. La hawla wala quwwata illa billah. Thumma latarawunnaha. Eeganaa isin jahannamii san ni gartanii bara. Aynal yaqiin. Argaa dhugaa agartan jedhama. Argaa dhugaati jahannamitti dhuftanii arguu teessan. Argaa dhugaa. Argaa dhugaa jahannam agartanii. Naam. Summa latus'alunna. Eega dirree qiyaamaa kana dhuftanii, eeganaa isin ni gaafatamtanii. Yawma idin. Guyyaa qiyaamaa saniin keessatti ni gaafatamtanii. Anin na'iim. Anin na'iimi. Qananii biyya duniyaa irratti qananiitan, fayyaa, nageenya, jireenya, waan Rabbiin biyya duniyaa irratti isinii kenne hundaa'uu islaamummaa. Ni'maa Qur'aana, ni'mat al-Islaam wal Hadiith. Yeroo baay'ee Islaamummaan, Qur'aanni, Hadiithni ni'maa ta'uu beekna. Laakiin irra guddaan ni'maan Rabbiin ilma namaatii kenne Islaamummaadha. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Odoo Islaama ta'uu baannee kana hundaa hin dhageenye. Namni Musliima hin ta'in kara deemu hin beeku, waan isa eeggatu hin beeku. Hanga wayyaa ka Musliimaa kun yoo jallate illee Waan itti deemu dhagahaa jallata jecha. Gaaf tokko qajeeluun isaa ni mala yoo Rabbiin qajeelloo isaa dabarsee jiraate. Kanaaf ni'maa guddaadha Islaamummaan. Ganaa ni'maa hundarraa gaafatamtanii. Waan nyaannee dhugnee ganamarraa nyaattee faxartee quuftee guyyaa akkas galgala akkas nagaan raftee nagaan bulte nagaan oolta kun hundi ni'maadha. Ni'maa kanarraa ni gaafatamtanii. Ni'maan namni dura irraa gaafatamu Inna awwala maa yus'alu al-'abdu anhu yawma al-qiyaamah min an-na'iim an yuqaala lahu. Ni'maan duraan duraa kan ilmi namaa irraa gaafatamu akkana isaan je'a Rabbiin, alam nuslih laka jasadak, yaa naman nuti qaama kee fayyaa sii goonee qaama guutuu siin kennine. Subhaanallah. Qaama guutuu siin kennine, ija hin qabdu, biyya duniyaa irra ija hin qabdu, harka hin qabdu, miila hin qabdu. Ni'maa miti kun yaa ilma namaa je'ee ni'maan Rabbiin dura irraa ilma namaa gaafatu kana. Wanarwika min almaa'i baarid hogga dheebotte yeroo dheebotte jechuun bishaan qabbanaahaa biyya duniyaa irratti argattee dhugaan turre. Ni'maa tiyya san akkam goote? Galata naa galchitee, naa salaattee, naa soomantee, na shakkartee, na zakkartee, zikrii gootee, alhamdulillah jettee. Hoggaa dhugdee haara baafatte san kaatee ibaadaa tiyya naa gootee jirta. Hammam moo bishaan qabbanaa'aa dhugdee hamii namaatti deebite? Foon namaa nyaachuutti deebite? Zulmiitti deebite? Yaa ilma namaa akkana jaa Rabbi. Lammaa nazalat haadhihi aayatu qaala sahaabatu yaa Rasuulallah. Gaafa aayaan tun buutu ganaa ni'maarra Rabbiin isin gaafata jechuun kun hogguuru ashaabonni maal je'an yaa ergamaa Rabbii je'anii ayyu na'iimin nahnu fiihi yaa nabii Rabbii sa qananii kam keessa jirraa wa innamaa na'akulu min amsaari buxuuninaa khubza sha'iir kunoo cinaa garaatti garaan guuttanne biddeena garbuu nyaataa jirra. Yaa Nabii Rabbii maalirraa gaafatamnaa? Haalaanuu waa foonillee nyaatuutti hin jirru, waan jajjabaa nyaatuutti hin jirru. Yeroo hunda odoo xibsii nyaannillee waan adda addaa nyaanne akka wayyaati. Mee maalumarraa gaafatamna? Qixxaaf raafuurraa ni gaafatamnaayii? Laaffisoo, qoccoo, ta'a walala. Laaffisoo, warri laaffisoo warri jimmaa. Naam. Qixxaaf raafuu qoccoo warri. Qorsoo. Saa? Maali? Qorsoo akaawii.